Magaba, Kanilma, Kanafura Kulkulu, Wakatoko, Amin. Christos Duake, Humnafango Satin, Setan Nihidame, Adam Binisabe, Egan Kanaboda, Nagafi, Gamachun Nuftai. Matiwan Wakeyo, Ijolin had a Kenyakul Kuleti, Dubro Mariam, Bakada Dataulan, Sagalikanakana Gifatan, Hundum Tikesan. Maka gofta kenya faisa kenya Iyesus Kristos in nagani singa fadda akka kasati bakka jirtaniti akkam bultani akkam multani akkam galgalestani amen galate famun amaloma kenya faisa kenya Iyesus Kristos kente makansa badda samiratti afan kulkullo targamo tasatin afan kulkullo taboti kenya farmoli kenya dan kan galate famu nubrattis gudda kan galato medafi kalfate nufatawu Desu gofta kenya, halanduma kenya, kulkulleti dubro mariam, akasumas kulkullo targamu tawakeyo, kulkullo taboti kenya, farmoli kenya nduma sanif, akakenna kenna sanit galennifi ulfini kuddan, isani fatawu. Egane matiwen wakeyo, barumsa kenya, korsi dubbi hale kenya, kulkulleti dubro mariam, eti fufna kuta saddettefa, bokonna shanefa jachuda guyara. Egana kuma yadatan barumsa kenya guya darbedan bokonna shanefa kuta torbefa dan jechu koti galata kabajafi ulfina hada kenya kulkulleti dubro mariam idaftaw jenne kuta wansadi dan ilala kanture tumurre to kan dabachisne waluma galata dubron kulkullo targamo takesa kulkullo gabriel dan Ajil to the Kandentan, Warden Alanamake Samo, Kanakak, Ajil to Kantata, Kanakel Sabesin, Erga Gate from Teboda, Boda Mumanjete, Kunod alone in Dumtu, Kulkule Tinanjedu, Jachunan, Galen Nishekum, Barabar, Jerundu Maman Kristana Kisakandiratu, Dalota Kandendaman, Mutumasil Lase, Kandena Gatan, Akasan, Shegalate Fatan, Dulcite Rajidan, Galato Kenya Guyara. Galato kulkulo tabbota kenya agartetu kana dubbattetu jechuda egan san kana tore kan baranne guya harramo bokonna makana kuta saddette fadan kan ilallu galata kabaja akasmasi ulfina hada kenya kulkuletti dubro mariam mana kristana kenya kesatti kan jedun manni kristana kenya hala kamin galato dubro ibsiti kan jeduda kan ilallu Wakayo Bankenya Nubarsisun Fed Afeya Masanu Fatou. Kitamni Kulkulu Maljeda, Malato Gudan Samirani Mulati, Dubartin Bistunu Fate, Gioni, Mila Shejadiran, Golfo Jota Kudalam, Matashi Rakab Duni Turte, Jechulan Kulkuluni Johannes, Mulata Sarat, Hale Kenya Dubro, Hale Kananib Sera, Dubro Hada Gofta Kenya, Dubro Mariam. Kitamni kulkullun bakka baayti maljeda dubarti jechuda nifsa kumal jechuda gara fudrati ittedebina goftan kenya matansa dubarti jechudan niwama icciti guddaf kessa qaba kulkulletin dubro maaram dubro satuny male dubarti jechudan garu kitamni nikasa dubro ne gahala kanatin kabajo kanan kan turteda kulkulletchi gabrielin durumara akuma lala turre gara shetero dufu gala torana kai gale Sanya Dam Kesa, El Sabesimo, Halakanan, Jecho Tawal Tarregal Chite, Dubro Maramid Afakataudan, Ati Dubar to the Kesa, Kane Bifam Teda, Feringa Mesaketis, Kane Bifamida, Jechun, Amanti Dubrole, Jechuak Eyo Berasiter Game, Nita, Jette Kanamante, Atikulkule Tida, Ati Bifam Tula Chudan, Kanadubatti, Dubro Simo Tan Sudan, Alonundumtu, Kanaboda Kulkule Tinanjadu, Jechudan, Dubatti. Manne kristana kenya sega kallatti makananida hunden kenya kitaba kulkullu rajota akasmas duka bota gofta kenya kawntaida kitabu len kun kulkullu takanan kanne berrefa manira tiwanto ne argama ndumtu mane kristana kenya kesatti ojira olu dubbi kenya latti dubro mariam kan gelate fannu dafi kanishe far fannu ulfina kanishe kenninu jecho ni kun berrefa mani daf miti Dubron jechonni kun barreeffamanis dhiisanis isheen maalidha haadha waaqayyoodha haadha gooftaa keenyaa faayisaa keenyaa Iyyesuus Kiristoosidha gooftaa keenyaan galanni saafaa ta'uuti waaqummaa isaa namni amane
دبرو لافي جلني تون أم سمتي تكاسو تام بربادو كل كل هذه من كريستانا كينيا جرو ج كان الراكو ده أنا كسمس كبرج دبرو إشير أف حالة تون يرون دوما مال جتي يا كل كل هذه أتكاني بفهم تلا إرجمو تون دوما لاني جالتا سنيا دام دوما تين أوليدا كروبل سرافيل تيسو ساباتو أتيجرو مال باتي إسوما قدامي سكيت باتي إساني نجاتي چولان جد چوتا بايران أكوما دا جينيو ني غلطي فتي جد چولا كسوما تو إجول ليشي كان نينتام كل كلو نبوني كينيا كانكا إبساين رابلوتي أببا كينيا كل كل ديشا هرياكوس سرنا كل كل ليسا يوكين كداسي حالة كينيا دوبرو راتي حالة أدتاين جرو سنتي بيكم سان توفتمو كان نينجل أمان كيسا توكو كانت يبان غدوفك أباكم حالة كانان كان غلطة فتي كل كل شيء أفرم سرنا غلطة دوبرو راتكو مغو جات وربانة دقو قدودان حالة كاناتين كان نشي غلطة فتي دربيس مو كل كل كانت كل كل شيء جيورجي سيساقاسي جا درستان تسالكم سان كامنين دوبرو دان حالة كانان كان غلطة فتي كان كل كل شيارد كان غلطي فتن كل كل نبون كي بلد دات كان اكو مساني اشي غلطي فتن من كريستانا كينيا غويا راس حاد غوفتا ديسو غوفتا كينيا فايسا كينيا يسوع كريستوس كدنا دان فارفنا دان غلطو دان نيكاست جيتولا غوفتا كينيا كان غري كرانيو دا كرا دبروتي فوشم وفاتيت كاين نمولاتي كراشي أكوما بر أكوما غوفتا كينيا بر مكاسا وامودان التانسين مكاشي نيكاس ناتشودا غوفتا كينيا بك بربان نتيو إلالي إسا كنغر ريوته دوبرو براتون أمن غلط كنافدا غيارة غلطون أكتنو كنتاس نوتشودا بيتليمي چاركت قران مرامي تايغا فجنو ينجم برتغرر دوبرو برتغرر غرغبس تبقت غاف جنو ايرو برتغرر حادا سال برتغرر دي بي ا دوفي ملشي اتشد اسيني غاف جنو ايشاي برتغرر يروني برساتوري ايشو ما برتغرر كونون دوم تو تاي فنوت غفتان كينيا غافا لوبو سادافي فونسا ادباسو حادا ساتوري فنوت ساجت كنغرو درسلي وانتون دي باين كاني غوفتا كينيا فدو بتمن كتابو لين اوريتي كسمس كتابو لين راجوتا بكا كاميتو وانتون ني دو بتمن سينا فوكاچو دان كاني راو تماتر كلتي مان غوفتا كينيا مكبو فكينيا ف منا كل كل ما كاندورا دونكانا راكاسني دونكانا موسي راكاسني هانغا منا كل كل ما تمولالو سيرنو نچ كجلن غوتو ماساني يسوع كريستوسين بكبو إطان يسوس كريستوس إلا إبستين إيا چاتوري قربان يسوس كريستوس إلا يرو خنان دومان برتا گرر دوبرو برتا گرر إطان يو گرر قودان إطان تارو دا يشهي دا إبستي آرسا كان إيا چاتوري كان يگررو ته قودان آرسان يو دا دوبرو دا جج سلاتين كريستوس يو ته سلاتين سوم كان رتاو تابون نيو دا دوبرو دا جچون نكورنان كتاب صلات دبري فمن گفتا كين يموتان صلات چمولا دبرولا كان راكاو تين جچولا من كريستانا كين يغيارا غلطو گفتا كين يافو يسنو يتانسنه دبرو وامناچولا اباف گلناتو علماف گلناتو افرك كله فيس گلناتو علماشي توكمالا صدوما اباسافي اكسما صبر كله جلو گلت يفنو اشي سمو يتانسنه مالجنا غوفتا كينيا كان ديسا دبرو ماداف غلنا تو جچو دان كاسنا چوكا كاناف من كريستانا كينيا كان سريت راوتي اكاسيا مودنو غاد دبروني من كريستانا كينيا كبجا كان قبدو غلطون سر يمت كان شيفتاو دا من كريستانا كينيا غويلا هندما غلطو دبرو داف كان گلچتو مقاشي كان تينفار فتو يموتو كدالي شيتني كبجا دبرو كان گرسيستو مي موراسا يلالو كابلين دربو نوتي اي باف كانتاس نورا دبرو راي برغچو داف اكاسو ماسماني كريستانا كينيا منا كريستانا كريستوس كانتاتي وانتا تاتي داف كان واقيو كن هندوماني راوتي جچو دا واقيو كانتاس هندوما هينفال مينو واقيو ماف كانتاس ايمتي
kawwa goftan kinya kan kai kitaba kulkullu afura kulkullu dan barre famiratti kan jiru akkasumas dubro hada waqeyo kan tate kanaf kabajni galanni kan sheftau jalqa barra kee kitaban kan dufe kana wante naf manni kristana kinya kabaje dubro ni ibsiti kabani dubro walu magalatti majechu badmanetu kanitti kennam kan shef kennam yokin kan rafu dam osontane nuti gafashe kabajnu galato eba isheras ilma sheras argachu fida manni kristana kinya kara baye danni ibsiti kabaje dubro kesamura sailallume sirnegrato kinya tiro hunduma qulqullum mashe durbum mashe dhuguma dhalota hundumaa keessaa kan eebbifamtee dabartee uumama hundumaatiin ol ta'ushe dhugaa ba'uudhaan dubbachuudha. Manni kiristaanaa keenya dubroo kabajashee ni mul'isti jechuudha. Yeedaloo faarfannaa keenyaadhaan manni kiristaanaa keenya faarfannaashee kan hundumaadhaan maqaa dubroo ni kaasti. Maqaa dubroodhaaf faarfannaa ni faarfatti. Karaa kanaa kabaja dubroo ni mul'isti. Akkasumas mana qulqullummaa. bakkeewwan qulqullaa'oo adda addaa kan akka bakka tsabalaa fi wanti adda addaa maqaa dubroodhaan moggaasuudhaan kabaja dubroo ni agarsiisti. Fakkii fayyinaa dubroo fakkii fayyinaa ilaa dubroo kan haadha keenya dubroo jechuudha. Kana kaasuudhaan kitaabolee adda addaa maqaasheedhaan barreessuudhaan dabartees immoo kitaabolee kana kan barreeffaman dhungachiisuudhaan kabaja dubroo ni mul'isti. Guyyaa yaadannoo dubroo sababeeffachuudhaan gaaffilee gooftaan keenya dhufaati isaa nu gaafatu dhukkubsataa gaafachuu, nyaachisuu, obaasuu, huwwisuu fi kan kana fakkaatan wangeelaa Maatiyoos boqonnaa 25 irraatti kan agarru sana jechuudha. Kana maqaa dubroodhaan manni kiristaanaa keenya ni raawwatti. Dadhabdoonni yeroo hundumaa maqaa ishee waamuudhaan quufanii bulu. Kun kabaja dubroodha. Kiristaanonni maqaa dubroo dhagaanii wanta qaban hundumaa hin dhoskani jechuudha. Inuma baasanii kennu kun dubroo manni kiristaanaa keenya unkaan kabajoo dabartee ammam akkasheen laphee kiristaanotaa keessatti dubroodhaan kabaja ishee ibsitettu kan namatti agarsiisudha. Dhugaa dubbachuudhaaf isaan kun muraasadha. Walumaa galatti dubroon gooftaa keenya uumaa isheetiin ol gadi kan taatee fi uumamtootaan ol immoo kan taate kabajni isaas akkuma kana waaqayyoon gad uumamtoota hundumaadhaan olitti garuu kabajni ishee adda kan ta'edha jechuudha. Kabajni ergamoota waaqayyoodhaaf ni ta'a. Kabajni qulqulloota abbootiidhaaf ni ta'a. Kan dubroo garuu kanneen kana hundumaati olidha. Kanammoo kan kennu namas miti. Kennuus hin danda'amu. Irraas kaasuun hin danda'amu. Kabajni dubroo kan jalqabaan maalidha? Isheen haadha waaqayyooti. Deessu waaqayyoo kan jedhu kan jalqabaa kanadha. Kanarraa kan hafe isaan kan nuti jechootuma baasnee dubroorraa eebba argachuudhaaf yoo ta'e malee dubroodhaaf kabaja daballu hin qabnu jechuudha. Garuu immoo kabaja ishee ni ibsina. Karaa kana ni ibsina jechuudha. Kanneen kaasne kun kabaja dubroo ibsuudhaaf qofa kanneen taane keessumattuu warreen gadii kun guyyaa yaadannoo ishee hojiiwwan gaggaarii raawwachuun kun kabaja dubroo ibsuu darbe daandii nuti ittiin hojiiwwan kana raawwannudha. Hojiiwwan kana raawwachuun dirqamadha. Kiristaana kamirraayyuu raawwanne immoo dhiifama waaqayyoo ni arganna. Dabarrees immoo mootummaasaa ittiin ni dhaallaa jechuudha. Kadhannaa haadha keenyaarras immoo karaa kana ni qooddanna. Kanaafuu manni kiristaanaa keenya yeroo hundumaa jechuudha har'a kan eegalte osoo hin taane, kaleessa kan eegalte osoo hin taane, dhiiga kiristoosiidhaan erga hundeeffamtee kaate gara fuuldaattis ibiddoonni balbaloonni gahaannamaa ishee balleessuu kan hin dandeenye amma dhufaatii uumaa ishee gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyyesuus kiristoositti. Yeroo kamuu taanaan kabaja dubroo ibsaa jiraatti jechuudha. Kanaaf waa'ee kabaja ishee amma kana yoo jenne gaala. Kan ittaanu kan ilaallu ayyaanota haadha keenya qulqulleetti dubroo maariyaamidha. Dubroo maariyaam ayyaanota ishee mana kiristaanaa keenya keessa kanneen kabajnu meeqadha isaan kamidha kan jedhu gabaabsinee ilaalla. Ayyaana gaafa jennu maalummaa isaadhaa fi hiikkaa isaa beekuun barbaachisaadha. Ayyaana jechuun guyyaa addaa jechuudha. Kan kabajame, kan qulqulleeffame, adda kan baafame jechuudha.
guyyoota warreen kaanirraa addatti kan kabajame akkasumas kan qulqulleeffame dursee kana kan taase waaqayyo mala. Innumti waaqayyo addunyaa yeroo uumu guyyaa torbeffaa maal taase? Kabajee addatti qulqulleesse jechuudha. Erga qulqulleessee boodas immoo hojii isaarraati ni boqate erga isaaf jedhamee booda kanas immoo namni akka kabajaniidhaaf dabarsee kenneera seera uumama boqonnaa 2:2 dubbisnu kana ni arganna. Erga sanaas immoo bakka adda addaatti kabajni akka ta'u yeroo adda addaatti guyyaawwan keessaa guyyaawwan kabajamoo warreen kaan akka ayyaanatti akka isaan kabajaman kitaabni qulqulluun bakka baay'eetti dhugaa nuuf ba'a. Qulqullichi Daawit maal jedhaa? Guyyaa waaqayyo dhaabe isa kanadhaa kottaa isattis ni gammannaa jechuudhaan guyyoota ayyaanaadhaaf haala kanaan dubbateera. Kan waaqayyo dhaabe kana isattis immoo haa gammannu jechuudhaan dubbata. Seenaa Israa'elotaa yommuu ilaallu kitaabolee kakuumoo fa'aa jechuudha keessumattuu kitaabolee Oriitii seera Musee keessa yommuu barbaannu Israa'eloonni guyyaawwan baay'ee kabajaa turaniiru. Ayyaanota baay'ee qabu turani. Ayyaana Faasikaa ni kabaju, ayyaana Sarwiitii ni kabaju, Furiim ni kabaju. Warreen baay'ee isaan kaanis kabajaa turaniiru. Kakuu alaattis immoo ayyaanonni kun kallattiimaan manni kun kiristaanaa isheen dhugaa yeroo dhiiga Kiristoosidhaan kan hundeeffamte erga dhaabbattee booda ayyaanota baay'ee ni qabnaa jechuudha. Maqaa Sillaaseedhaan Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluudhaan. Fayyina keenya fannoo irratti fannifamuudhaan kan nuuf raawwate waamcha maqaasaaf galannaa ta'uti. Maqaa gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyyesuus Kiristoosiin ayyaanota gosa adda addaa ni qabna. Isattaanuudhaan immoo kan yaadannu haadha keenya Dubroo maqaasheedhaan ayyaana baay'ee qabna. Dabarsinees qulqulloota argamoota isaatiin qulqulloota abbootii keenya irra buluudhaan raajiiwwan waaqee raawwatan hundumaa yaadachuudhaaf ayyaanota baay'ee ni qabna jechuudha. Isaan kun hundumtuu kan mana kiristaanaati. Egaan akka kanaa waan taanaaf Dubroonis akkuma kana maqaa isheedhaan ayyaanota taasisnu ni qabnaa jechuudha. Ayyaanonni kun barumsa kanaan kan ilaalludha jechuudha. Waggaa keessatti manni kiristaanaa keenya ayyaana haadha keenya Dubroo ayyaanota 33 ni kabajji. Ayyaana meeqa? Ayyaana 33. Des waaqayyoof qofaaf maqaa isheedhaan ayyaanonni 33 ni kabajamu. Kitaabni ajaa'iba Dubroo isa kana dhugaa ni ba'a. Ayyaanota kana barumsa kanaan guutummaa isaa hin kaasnu garuu barreeffama kanaan 33 sirreessinee ni ergina jechuudha. 33 ni keenya asitti garuu fakkeenyaaf muraasaa ilaallu. Ji'a fulbaanaa keessaa nu jalqabnu ji'a jalqabaa jechuudha. Meskaram fulbaana guyyaa 10 guyyaatti fakkiin fayyinaa haadha keenya Dubroo biyya Tseedeeniyaa iddoo Mariyaa kan jedhamtutti galuudhaan jiraachuu guyyaa isheen itti jalqabdee. Fulbaan 21 guyyaa kabaja Maariyaam haadha hundumaa kan jennu Bizuwaa Maariyaam walgayii Niiqiyaa guyyaatti jalqabee. Taalumaan Sadaasa Bultii 6 guyyaatti Dubroon Baqannaa Gammoojjii Gibsii irraa deebiidhaan bakka Qusqaam jedhamu seentee boqottee Qusqaam Maariyaam jechuudhaan kan kabajnu jechuudha. Sadaasa 21 guyyaa yaadannoo Tsiyoon Maariyaam Tsiyoon Maariyaam taabota Tsiyoon taabonni Dubroodha. Maqaa Dubroodhaan mana gara biyya keenyaa kan seente taabonni Tsiyoon kabaja guyyaa kan itti taasifamu. Muddee bultii 3 guyyaatti Dubroon mana qulqullummaa seente. Muddee 22 guyyaa yaadannoo qulqullichi Gabriel ergaa gammachuu Dubrootti himedha. Guyyaan kun guyyaa qulqulluun Gabriel itti himachuu keenya miti. Jijjiirraadhaan kan dhufedha. Deeksiyoos kana kan taasisedha. Ajaa'iba Dubroo kan barreesse jechuudha qulqulluun bisaanurraa bulu. Ayyaanni kun ayyaanni gooftaa keenyaa muddee 29 dhalannaa isaa waanta kabajamuudhaaf dhalannaa isaa kabajnee deebinee immoo garaa Dubrootti hafuusaa gara fuulduraatti kabajuurra jedheetu torbee tokko dursuudhaan ayyaannaa keenyaa torbee tokko dursee ayyaana garaa Dubrootti hafuu gooftaa keenyaa kabajuudhaaf gaafa muddee 22 jijjiirraadhaan akka ta'u taasiseera. Kanaan illee eebba guddaa haadha keenyarraa argateera jechuudha. Muddee 28 bara Yohaannis, muddee 29 immoo bara duukaa bu'oota sadanii bara wangeelota sadanii guyyaa dhalannaa gooftaa keenyaa waan ta'eedhaaf guyyaatti Dubroon ilma ishee Beetelemitti deessee ni kabajna. Gurraan dhala guyyaa 6 guyyaa isheetti waadaa Sillaasee irraa argattee ni kabajna. Eebila 29 guyyaatti Dubroon ergaa misiraachoo agartee qulqulluu Gabriel irraa dhageessee fi
guyyaa isheenitti gooftaa keenya ulfoofteedha. Inni kun bilal 29 guyyuma isaati. Caamsa bultii tokko guyyaa dhalannaa ishee, caamsa 21 caamsa 25 guyyaa isheenitti dabre maxumaaqitti fakkiin ishee namoota hundumaatti mul'ate ayyaana dubrooti. Guyyoonni kun shanan waxabajjii 20 guyyaatti ilmi ishee gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Iyyesuus Kiristoos gara lafaatti bu'uudhaan maqaa isheedhaan mana qulqullummaa jalqabaa. Mana qulqullummaa jalqabaa guyyaannitti hundeessedha. Maqaa isheedhaan jechuudha. Guyyaa tokkotti mana qulqullummaa guyyaatti ijaarameedha. Waxabajjii 21 immoo manni qulqullummaa kun guyyaannitti eebbifamee sirni qulqulleessaa guyyaatti taasifame. Guyyoonni kun maqaa isheedhaan ni kabajamu. Adoolessa 30 guyyaatti haannaadhaaf iyyaaqeem abjabjootan. Hagayya guyyaa 7 guyyaa isheetti gara haannaatti haftee. Hagayya guyyaa 14 guyyaa isheetti reeffi ishee gara samiirraatu gara lafaatti bu'ee reeffa ho'aa ta'uudhaan. Hagayya bultii 16 du'aa ka'uu ishee. Amajjii bultii 21 hin kaasifamne 21 ayyaana boqonnaa ishee. Isaan kun ayyaana 33 kana keessaa kanneen yaadatamanidha. 33 isaa barreessine barreeffama kanaan ni ergina jechuudha. Egaan isaan kun ayyaanota 21 ayyaanota 33 haa ta'an malee isaan kana keessaa immoo qannoonaadhaan ayyaanonni gurguddoonii shan mana kiristaanaa kamittuu akka yaadatamuu qabu sirni mana kiristaanaa keenyaa ni ajaja. Warreen 33 kun bakka kamittuu yaadatamuu qabu kan jennu miti. Manneen kiristaanaa bakka yaadannoon kun taasifamu qofatti taasifamuu fi warreen kanatti taasisnee kaasnu shanan garuu mana kiristaanaa kamittuu yaadannoon kan taasifamudha. Isaan kamidhaa? Guyyaa dhalannaa ishee caamsa 1, guyyaa isheen mana qulqullummaa galte mudde 3, guyyaa isheen kan kuudhiifamaatti argatte guraan dhala guyyaa 16, guyyaa boqonnaa ishee amajjii 21 fi guyyaa du'aa ka'uu isheeti. Gaafa haagee 2016 jechuudha. Ayyaanni kun ji'aanis ni kabajamu, waggaadhaanis immoo bakka hundumaatti mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo bakka kamitti kanneen kabajamanidha jechuudha. Dubroo maal jettee qulqulluu Yohaannisiin yoo dandeessan ayyaanota koo 33 naaf kabajaa, yoo dadhabdan immoo warreen gurguddoo kana shanan naaf kabajaa, ayyaana koo kana kan naaf kabajan, kanin ittiin galateeffamu, kan barreessan, kanii kan barsiisan, kan baratan, yeroo fooniif lubbuu isaan adda baasutti ani nan dhaabbadhaa fi jechuudhaan waadaa akkasii haati keenya nuuf galteetti jechuudha. Kanaafu guyyoonni kun maqaa isheedhaan kanneen yaadannu warreen armaanotti tarreessine guyyoota kana shananidha jechuudha. Egaan ayyaanni dubroo gabaabinaan kana fokkaatu amma ammaatti kan ilaalle kabaja ishee karaa wayiitiin ibsinuudhaaf akkasumas ayyaanota dubroo manni kiristaanaa keenya karaa ishee ittiin kabajju isaan kam akka isaan ta'an isaan kana ilaalle irraa jechuudha. Kutaattaanuun kutaa sagaleeffaadhaan qabannee kan dhiyaannu kitaabolee waa'ee haala keenya dubroodhaaf barreeffaman kan jedhuun kunis garaatti kabajni haala keenyaatti ibsan waan ta'eedhaaf isa kana qabannee deebinaa jechuudha. Har'aaf asumarratti nu agahu abbaa sagalichaa kan ta'e Waaqayyo abbaa keenyaaf galanni fulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Eebbi gargaarsi kadhannaan haadha keenya dubroo hunduma keenya irraa bulu. Kutaattaanuun hanga deebinutti nagaa Waaqayyootiin turtii gaarii galanni Waaqayyoof.